Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota adda awwattoota keenya kun OBN sagalee uummataati oduuwwan isaati kanaaf jenne sin biraan keenya oduu isinitti muudhaanii kan sin waliin turuu Alsan Asaffaati. Dureen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa jijjiiramni amma argame kan keenya jennee qaama jijjiiramaa ta'uudhaaf murteessinee asitti argamne jedhanii jilli adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaan durfamu buufata xiyyaaraa idil addunyaa booleetti abbootii gadaa hooggantoota olaanoo hooggantoota paartii koongireesii federaalistii Oromoo fi daayireektara olaanaa OMN obbo Jawaar Mohaammadiin simatamaniiru. Namoomsa Admaasu bal'ina qabaatti dhiyaadha. Bara ukkaamsaa fi dhiitamuun mirga ilmaan Oromoo itti hammaate bara anatu sii beekaan olaantummaa argatee fi bara mootummaan kan maatii tokko ta'ee ture sana wabii uummata Oromoo ta'uuf hidhate qabsootti kan seene adda bilisummaa Oromoo erga ilaaf ilaameen olaantummaa argatee qabsoo nagaaf murteessee biyyatti galeera. Jilli hooggantoota adda bilisummaa Oromoo duree addichaa obbo Daawud Ibsaan durfamuun buufata xiyyaara idil addunyaa booleetti simatame mallattoo miidhaa sirna abbaa irree kan ta'e qabsaa kaffaaloo abaaboodhaan dura bu'ee simate. Deeta ministeera ministeera dhimma alaa adde Burtukaan Ayyaanoo, kantiibaatti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Salaamawiitu Magas, abbaa gadaa Bayyanaa Sanbatoo, abbaa gadaa duraanii Aagaa Xanxanoo, durataa itti aanaa paartii koongireesii federaalistii Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa, daayireektara Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jawaar Mohaammad, qeerroo fi qarreen simannaa kanarratti kanneen argaman keessaatiin harmeen obbo Daawud Ibsaa umriin carroomanii ilma isaanii waggaa digdamootaan booda arguuf milkaa'aniiru. Obbo Daawud Ibsaan miidiyaaf ibsa kennaniin jijjiirama biyyattiin keessa jirtu keessatti qooda keenya gumaachuuf dhufne jedhaniin. Qaama qabsoo kanaa fi keessatti qabsoon kun ka keenyadha jenneeti ka dhufnee fi ka itti jirru sochii barattoota yuunivarsiitii keessaa namni dagatu hin jiru bara dargii namni ka dargaggooti dhuman namni dagatu hin jiru kun hundi sochii sirna dimokiraasiitii fi ka qabsoo godhe kana hunda bakka gahuudhaa fi qooda keenya kennuudhaaf as dhufnee jirraa. Kana keessatti uummati keenya hangatti amnaa nu hafte sana aangoo poolitikaa harka uummataa galchuuf sirna dimokiraasii mirkaneessuuf olaantummaa seeraa mirkaneessuuf godhamu keessatti akka qooda isaa nagaadhaan socho'uudhaan akka kennu waamicha keenya goonaa kana walumaa galatti. Obbo Daawud gammachuu fi biiftuu nagaa kana har'a akka arginuuf kan wareegama qaalii kan falan hundaaf galata jedhaniiru. Mootummaa Itoophiyaa waliin marii bal'aan booda yaada tokko irratti walii gallees jedhaniin paartii koongireesii federaalistii Oromoo waliin wal ta'uudhaaf walii galteera kan geenyes qabsoon keenya kaayyoo tokkoof waan tureef jedhu. Isa kana keessatti gara fuulduraatti waan ittiin otoo walta'insan godhiin garuu akka tokkotti immoo daandii tokko irra turre ittiin qabsaa'aa turre kana amma immoo qaamaan walitti wal bira dhaabbannee mirga dimokiraasii hojiirra oolchuudhaaf mirga hiree murteeffannaa uummattoota hunda hojiirra oolchuudhaaf hunda caalaa immoo olaantummaa seeraa akka hojiirra ooluu fi nama tokko tokkoon isaa ta'u akka uummataattiif akka gartuuttis uummati kan murteeffate nagaadhaan deemsisuu keessatti mootummaa wajjin hojjechuudhaaf mootummaanis nu wajjin akka hojjetu gochuudhaaf. Jila adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waliin dhufan keessaa artist Ilfinesh Qannoo gammachuu guddaan uummataatti makamte. Guyyaa gammachuu kanaaf jecha kan miidhamanii fi wareegamanis galatoonfatteerti artist Ilfinesh Qannoon. Kan duutan egaa lubbuun keessan rabbi hamaaru. Addanaan nageessan anaan nagalchitanii fi hindhumtani anaana nyaatu. Anaana nyaatu isin hin jaalladha ka. Booleen jila fardeeniin miidhagdeem dhaadannoo tokkummaan dabaalamte alaabaa qabsoo Oromoo mirmirsaa jila adda bilisummaa Oromoo simatte. Sirni simannaa adda bilisummaa Oromoo rakkoo nageenyaa tokko malee akka xumurame koomishinarri koomishinii poolisii federaalaa Zeenuu Jamaal himanii jiru. Sirni simannaa kanarrattis uummanni miiliyoona 4 ol ta'uu argamee jira. Abdurrahimaa bal'ina qaba. Koomishinarri jeneraalaa Zeenuu Jamaal simannicha irratti humni nageenyaa eegumsa barbaachisaa taasiseeraa jedhan. Raayyaan ittisa biyyaa Itiyoophiyaa, poolisiin federaalaa, poolisiin Finfinnee, poolisiin Oromiyaa fi dhimmi nageenyaa eegumsa barbaachisu taasisuu isaatiifis koomishinarri jeneraalaa Zeenuu Jamaal galateeffataniiru. Uummanni Finfinnee fi naannawaa isheerraa dhufan sirnicha nagaan akka xumuramuuf gumaacha olaanaa taasisaniirus jedhan. Qeerroon Oromoo naamusaa fi bilchina fakkeenyummaa kan qabanii fi quuqama biyyaatiin kan guutames ta'uu dhugaa ba'aniiru. Sirna simannaa irrattis
ummanni miliyoona 4 ol ta'u argamuu isaa koomishinerri jeneraalaa eeraniiru. Dargaggoonni magaalaa Finfinnee ummanni simannaa ABO irratti hirmaate gara naannoo qe'ee isaatti yemmuu deebi'u nyaataaf dhugaatii dhiyeessuudhaan aantummaan argisiisan kan isaan galateeffachiisuu fi tokkummaa barbaadamu kan cimsu ta'us eeran. Naannolee muraasatti walitti bu'insa uumuuf dargaggoonni muraasni maqaa qeerroo fi dargaggoota magaalaa Finfinneetiin ajjechaaf saamicha raawwachuus ibsan. Poolisiin federaalaa, poolisiin Finfinnee, poolisiin Oromiyaa fi raayyaan ittisaa jarreen kanneen to'achuuf garas imaluus ibsaniiru. Koomishinerri jeneraalaa koomishinii poolisii federaalaa Zeenuu Jamaal poolisiin qeerroo waliin hojjechuu kan barbaadus ta'uu ibsaniiru. Gabaasni kan Faanaa Broadcasting Corporate. Tokkummaadhaan wal dhaggeeffachaa sochoonaanii Oromoon ofirra darbee addunyaayyuu waa gumaachuu danda'a jedhan kantiibaachaanaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaa. Sagantaa simannaa addaa bilisummaa Oromoo addabaabayii masqalaatti haasawaa kan dhiyeessan Injiinar Taakkalaan Finfinneen magaalaa Oromoon aarsaa guddaa itti kanfale ta'uus yaadachiisaniiru. Balaayinii Aqnaa'uu bal'ina qabaatti dhiyaadha. Heeloo Finfinnee! Handhuura Oromiyaa, handhuura Oromoo, magaala biyyaa, magaala Oromoo, hundumti keessan jala bultii irraa kaatanii dheebuun otoo isin hin rakkisiin, beeluun otoo isin hin rakkisiin, qorri otoo isin hin rakkisiin, arrabsoonis otoo isin hin rakkisiin, hin galtanis yoo jedhan otoo isin hin rakkisiin, baga dachee keenyatti handhuura biyya abbaa keenyatti dhuftan. Sagantaa simannaa hayyuu duree ABO Jaal Daawud Ibsaa fi jiila isaanii hoogganamu irratti argamuun haasawaa kan godhan kantiibaa itti aanaan magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaa qabsoo dureewwan siyaasa jijjiiramaa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaan Finfinneen Oromoof orma taatee hin hafne jedhani. Finfinneedhaaf namni baay'een hidhameera, namni baay'een dararameera, namni baay'een biyyaa ari'atameera. Biyya abbaa keenyaa mataa ol qabannee deemu otoo dandeenyu, otoo barbaannu, yuunivarsiitii irraa ari'atamne irraa haarsaatti kaffallee irra Finfinneetti. Qabsoo narraa sitti walitti nu qabe, qabsoo ilmaan Oromoo waggaa baay'eetti haarsaa kaffalan, itti du'an, tulluu diigamuu hin dandeenye diiguudhaan, randa baamuu hin danda'ane ba'uudhaan hooggantoonni keenya kan akka Abiy Ahmed muummichi ministeeraa keenya, pirezidaantiin naannoo keenyaa kan akka obbo Lammaa Magarsaa, nutis ijoolleen isaanii isaan irraa barannee qabsoo barachaa fuulduratti deemaa waa'ee biyya keenyaa yeroo hunda akka nu gashu akka abbaa biyyaa taane. Kanaaf har'a boqonnaa tokko ceenee boqonnaa haaraa irra jirra. Injiinar Taakkala Uumaan Jaal Daawud Ibsaa fi miiltoowwan qabsoo Oromootiin egereen keenya abdii qabeessa. Kanaafis wal dhagahuun murteessaa ta'uu akeekaniiru. Hooggantoonni keenya guyyaa dubbiin hadhoofte, guyyaa walqixxummaan dhabamte, guyyaa namni akka namaatti ilaalamuu dadhabe, jaalleewwan maatii isaanii dhiisanii, jireenya isaanii dhiisanii, biyya isaanii dhiisanii, biyya ollaatti, gammoojjii ollaatti, daggala ollaatti, otoo maatii isaaniitiif hin yaadin, jireenya isaatiif hin yaadin, hundumtuu biyya ollaa keessa mankaraaraa ture. Har'ammoo qabsoo ijoolleen Oromoo walitti hidhamtee goote biyya keessaa biyya alaatiin wal dubbisuudhaan, wal dhaga'uudhaan, wal qindeessuudhaan boqonnaa biyya ijaaruu, boqonnaa wal dhaga'uu, boqonnaa wal dhaggeeffachuu, boqonnaa biyyi kun akka biyyaatti fuulduratti akka deemu, dinagdeen biyya kanaa akka fuulduratti tarkaanfatu, boqonnaa boo'icha keessaa baanee boqochaa gammachuu, boqochaa wal jaalachuu, ilmaan Oromoo qofa odoon ta'in ilmaan biyya Itoophiyaa hundaaf ijaarsi abbootiin keenya, ifaajeen abbootiin keenya, haarsaa abbootiin keenya kaffalan har'a dhugaa ta'uu jalqabee jira. Tokkummaan sochoonaan miti biyyattiif, Afrikaa fi addunyaafuu ni hafna jedhan Injiinar Taakkalaan. Jaal Daawud akkuma keenya umurii dargaggummaa, umurii isaa akka keenya baratee
yuniversiti baye akuma kenya ogana tau indenda ature garumo absone nesture hadawa ture nuti dalot narajiru biyi kenya nanon kenya gaft afrika afrika matansa nuegeta kanaf kopau nurajirata fundrati demu nurajirata wallaga nurajirata wallage fachu nurajirata biya ijarun baye ulfata yakero biya digu salbada biya ijarun ulfata ogantoni kenya kanaka abi yahimad mumichi kenya jal dawid ibsan president kenya lamman harsai san kafalenin amma boichi kesa bane mata gadi kabanne demu kesa bane akuma ada kenya akuma sena kenya inuti jolle abba gadati ijolle safu beng ijolle baredina guddenne ijolle abba gada gadanna mahammata gadanna mahammata gadan biye ijara biye hindigu war biye digu moda bachu tirajirata godani sasena hokurra bilisomne fedi ummata kenya dursun abdi walif tani tokumma dan hujjechun ummata kenya tajajillajidan hayyudren adda bilisumma urumo jal daudibsam injifannun argami ware gamni tikam falame wan fefim guya adda tijidan simannan jila adda bilisumma urumo ratti kan argaman durata chanan kafao obbo bakkale garbam ummata bakka ummanni urumo miliyona lakkamu argametti jille abawo finfinetti simatameram akalu bakkale balina kabatri adda mirgafi fayda ummata urumo kabache sofyero jolumma sanit barnota dankutum barajrenya sani gotu qamso kest kandabarsan ayudrena bao jaldaw dibsan biyabba sanit debion finfinne addababai maskalat bakka urumo ni miliona lakkaman argamanit sirna addafi midagaten simataman damot sagantan simanna bao akamida gufge banun degalte fachuna asasani kanjelqaban ayudrena bao jaldaw dibsan urumo tibye kessa angabiyam battirar siketan qamne retrawote lubuni sani derbe angamane datrakko ke saturan yadachun jifanno kanan umatoromo gousanif galata galchan umatoromo maranis guya sena kabese kanan bagasinge jedan gututoromo qakkali senan barbaran siyadate kanjeran jaldaw dibsan motumanis kapso karana gaflachun waltensaw musaf galata galchan abdim fuldra gudda kate karragan ayudrena baw jaldaw dibsan nagafim isomni biya karofu fis waltane ni ojenna jedan nagafi tasgabim biyati kesatti akka alate guddatu tika gamta gochun gugen naga qillensa biya kanarra akka balalisuf obsafi murannon akka walfana dabannu carra kanan hundaf wamicha gona sena qabso romo kankasan ayudrena bao jaldaw dibsan guyan kun akka dufuf elman romo qakkali akka wore gaman yadechison amman boda lamijeta qabsaon elman romo manitifayedamun abahun qabso kananaga nakatifufus kasan amman boda akka romo tokuma kenya cemsine walini ojennas jedan arra egale warra waldine fetu oto hintain warra abdi waliftau akatanu abdanna damanna godani sasena hoqu ra bilsomun fedi ummata kenya dursine ichominan sadarka hundat akka ummata kenya aftajajillu carra kanan wamichaki yandabarsa dubartota anga qerof qarre oromo jettota motuma anga jarmiale siyasa sabaf samla moti ethiopia undafis ergaolino jenna dabarsanirum qabso bilisuma wagafurtami san ol fite keset sabaka kamu akka sabumasat qabso kun kammi dama irangae hinkabu kana afan gunne himachu dandeñ saba fi sablami hundaf kabaja qabatu qabso kana ragan sabota ke socho aturre ada bonsa wal ibde ittin hikata turre ordofun obolumma fi olumma kan kabaja ratti hundae wal amanta gudifacha garajjimar jijirama sirna siyasa dinagde fawasuma danta hundafi mirga hunda kabaju ratti akohojennu carra kanan cimsine damanna durata tyanan kafa bubakala garban gamasanin mata romo maran bagaguya sene qabe sekana gesanjeren
waggaa 1950 duraati jalqabee oromoonni guyyaan har'aa kun akka argamuuf wareegaman utuu al tokko ol jedhanii kana arganii maal jedhu laata? Har'a safuurri isaanii nu wajjiniin jira. Har'as dhiigni isaaniif lafeen isaanii alaabaa fuula keenya dura jiru kana keessa jira. Namoonni mana hidhaa keessatti dararamanii harka alagaa keessatti lubbuun isaanii darbee utuu ol jedhanii al tokko arganii attam gaarii ture. Eerroowwan keenyaaf shamarran keenya guyyaan har'aa kun akka argamtuuf gammoojjii keessatti wareegaman sun utuu al tokko ol jedhanii kana laalanii maal jedhu turan laata? Baay'een gammada guyyaa har'aa kana arguu kootiif. Uummanni Oromoo biyya kana keessa jirtan, biyya alaa jirtan, istaadiyamii kana keessatti wal geessan guyyaa har'aa kana Waaqayyoo baga nuuf kennee. Qeerroon injifannoo kanaan nu geesse naamusa isaan addunyaa irratti beekama jechuun dinqisiifannaa qeerroo Oromoof qaban obbo Baqqalaan ibsaniiru. Naamusa kanaan duras addunyaa irratti agarsiisaa turreen akkuma addunyaan itti ragaa nuuf ba'aa ture tasgabbiidhaan ulfina walii kennuudhaan walii oo'uudhaan nagaadhaan akka xumurran adaraas niin jedha. Koreen simannaa adda bilisummaa Oromoo qeerroo fi qarree kaayyoo qabsoo Oromoo galmaa akka ga'uu fi hoogganaa cinaa dhaabbatee tumsuu akka qabu dhaamame. Koreen simannaa bakka bu'uun ergaa kan dabarsan obbo Bulii Ejjetaa guyyaan kun guyyaa Oromoon hawwii guddaan eegaa turee fi seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka olaanaa qabudha. Baga guyyaa kana geessanii baga gammaddan jedhaniiru. Qabsaa'ota dhimma mataa isaaniitiif osoo bakka hin laatin dhimma sabaatiif quuqamuudhaan waggoota baay'eedhaa fi wareegama guddaa kan falaa turanii fi injifannoodhaan uummata isaaniitti makamanis baga nagayaadhaan biyya keessaniif geessan jechuudhaan gammachuu itti dhaga'ame ibsaniiru obbo Buliin. Qeerroof qarreen akkasumas uummata Oromoo bal'aa sodaa qawwee cabsee mootummaa abbaa irree fuulduraa dhaabbachuudhaan injifannoo kana fidee fi ergaa dabarsaniin imalli ni jalqabe malee hin xumuramne waan ta'eef qeerroo fi qarreen akkuma kaleessa naamusa cimaadhaanii galma ga'insa kaayyoo qabsoo Oromoo cinaa dhaabbachuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru jechuudhaan kan gabaase riippoortara keenya Mustafaa Shaayimooti. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma immoo oduuwwan keenya muraasa istiidiyoo keenya Finfinnee irraa isin biraan geenyee walitti deebina amma gara Finfinneetti. Galatoon attam ooltan hordoftoota keenyaa istiidiyoo keenya OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu har'a galgalaa kan isinitti mo'an Balaachoo Jabeessaati. Waldaan ogeeyyii fayyaa Oromoo buufata tajaajila fayyaa yeroo addabaabaayii masqalaatti hundeessuun hirmaattota simannaa adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoof dhufaniif tajaajila hatattamaa bilisaa kennaa ture. Beezaa Abiy dabalata qaba. Simannaan adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo magaalaa Finfinnee addabaabaayii masqalaatti gaggeeffameera. Simannaa kanaaf uummanni Oromoo miiliyoonotaan lakkaa'aman bahaa dhihaa kaabaa kibbaa walitti dhufuun addabaabaayii masqalaatti wal gahaniiru. Waldaan ogeeyyii fayyaa Oromoo sirmaattota sirna simannaa kanaaf rakkoota isaa mudachuuf danda'uuf tajaajila hatattamaa bilisaan kennaa ture. Dr. Bijigaa Oljirraa Qindeessaa buufata tajaajila fayyaa yeroo waldaa ogeeyyii fayyaa Oromoo kan addabaabaayii masqalaatti hundaa'eeti. Qorichoota emergensii ta'an yookaas immoo first aid'iidhaafi namoota keenya qopheessine tajaajila yaalaa kan akkasaan iddoo kanatti akkasaan argatan iddoo 8 qopheessine namoota gidduudha nami irra jetee quffisuu danda'a beelaan kukkufuu danda'u kanaaf walitti qabne rakkoo fayyaa hawaasa keenyaa kanaa akka ogeeyyii fayyaa Oromiyaa kanatti rakkoo fayyaa kana tajaajiluudhaaf akka kanatti dunkaana kana dhaabne ammallee tajaajilaa jirraa kun akkuma amma argaa jirtan kana namoota rakkoo gara fayyaatiif saaxilamaa jiran iddoo kanatti walitti sassaabne tajaajila yaalii jalqabaa kana laachaafi jirraa jechuudha. Tajaajilamtoonnis tajaajila argatanitti kan gammadan ta'uu himaniiru. Baay'ina toleera. Yaa furmaata argadheera. Amma na dhukkubaan jiru. Warri yaalii tajaajila gaarii naaf kenne baay'ee nama gammachiisa. Dirree
Kanneen demokiraasii mootummaan ballisa akka hidda gadi fageeffatu tokkummaa keessaaf alaa cimsineetti fufuu qabnaa jedhan hirmaattoonni simannaa jiila adda bilisummaa Oromoo magaalaa Finfinnee Caalaa Barakaa dabalata qaba. Bilisummaa malee waan biraati miti. Horii namaa halchine waan namaan fudhan lafuma ta'in irratti gabroonni isaan garrummaa isaan. Kadhoo garrummaa isa ifirraa bu'unna jennee kanaaf ala dulloonni ala shan. Nama meeqa wareegamee addana ga'ee kanaaf jabinaan harka wal qabanne akkuma wal duukaa jabaanlee tokko taanee yaa'aa jirutti qabsoo keenyaa dhuma isaa dhumaan ga'uun irra jiraan jedhu. Kan hin qabsaa'in hin jiru. Ummanni Oromoo guutuun guyyaan har'aa kun akka argamuuf hundi isaa gumaacha haganan jedhamne gumaacheera waan ta'eef. Gammachuun kun guutuu kan uummata Oromooti. Guutuu kan sabaaf sablammii biyyata kanaati. Qeerroo teennallee sabaaf sablammii jirtullee jaarsi keen guddaa keen tokko taanee tokkummaan Oromoon qara aadaa qabdi. Aadaan isii aadaa dimokiraasii tana ofii qabatti tabuusaa gorofa qabdi. Akkasi aadaa sunii waliin jiraachuu qabnaa. Gara isa galma barbaannutti akka deemnu naamusaan. Tokkummaadhaan wal dhageettiidhaan tokkummaa cimsuun barbaachisaadhaan jedha. Amma lamma magarsaallee kan barbaadee dhaabateenna fuudhin galatoonfadhu. Kaqeerrooteen jabeessee jedhe Oromoo bilisummaa waliin barbaadallee galatoonfadhu. Tokkummaan diqqaa kenna waliin guddaa kenna waliin aadaa teenna waliin qeerroo teenna waliin jabeessiree qabanne bakkaan akka geenye. Addii qabnaa gammada guddaa takka hin jirre nurra dhaga'amaarra. Sabni biraa sabuma keenya lammiima keenya kanaafu lammii kana immoo jaalala barsiifna warra karaarraa kaane karaatti deebifna warra jibba yaadu jaalala barsiifna. Oromoon mirga ofii kabajjeen mirga sabii uumaaf ilma namaa waan kabajuuf taatuuf irratti ol ta'anii ol dhagaanii mari'atanii hunduratti akka deeman. Gorsa kennaaf. Oromoon biyya dhiigaa nuunennaan biyya ijaarree itti agarsiifnee jirra. Ammas immoo qeerroon Oromoo kanaan booda tokkummaadhaan waliigaleetu qabsoo kana gara fuula duraatti tokkummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiraniillee eegee Oromummaa isaa qabateetu itti fufuu qabaan jedhama. Egaa hordoftoota keenya oduuwwan istiidiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamurraa har'a galgalaaf qabannee dhiyaanne xumurree jirra. Gara istiidiyoo keenya muummicha Adaamaatti siin deebisnaa gama keenyaan. Halkan gaarii. Warri istiidiyoo Finfinnee galatoomaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa simannaa adda bilisummaa Oromootiif godinaalee Oromiyaa tokko tokko keessatti raawwatan immoo isin biraan geenyaa malleen waliin turam. Jiraattonni godinaa Horroo Gudduruu Wallaggaa simannaa adda bilisummaa Oromoodhaa fi sababeeffachuudhaan deeggarsa addichaaf qaban mul'isanii Abdii Rabbumaa bal'ina qaba. Qeengootota hedduu biqilchite godinni Horroo Gudduruu Wallaggaa simannaa ABO har'a Finfinneetti ta'u sababeeffachuun jiraattonni godinichaa gammachuu isaanii magaalaa Shaambuutti hiriiraan ibsatan. Jaarraa walakkaatti kan siqu ABO'n laga keessatti bosona keessatti dararamaa ijoolleen Oromoo dararamaa gidiramaa hidhamaa reebamaa kan turanii fi har'a kan arguun keenya isa guddaadha jedheen gammadeera. Gammanneerra Oromooni. Gaafa bilisummaa qabsaa'u saba hundumaa bilisoomsuuf malee hansaa bilisoomsee kan biraa kan gabroomsu hin qabu. Walta'umsa mootummaan uumeen dirreen siyaasaa bal'achuun diimokiraasiin dhugaan akka dagaagus mul'isee jedhan. ABO'n gara biyyaatti deebi'e jechuun nageenyi gaanfa Afrikaa irratti kan mul'ate kan mirkanaa'e jechuudha. Dhimmoota garaa garaatiin duubatti deebi'uu hin qabnu. Kanaaf wal dhaga'uuf wal dhaggeeffachuun isa guddaa fi isa barbaachisaadha. Gabaasni kan Tashoomaa Barraati. Jiraattonni qeerroo fi qarreen godina Wallagga Bahaa fi Wallagga Lixaa sirna simannaa jila adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaatiin durfamuu fi taasifame kan isaan gammachiisee fi gara fuula duraattis hojii guddaa kan isaan irraa eegu ta'uu dubbatani. Gabaasa riippoortaroota keenyaa Waaqshuum Tafarraa fi Xibabuu Qaabataa Qiddisti Taammiruutu qindeessee tiriyaadha.
ድራቶኒ ፊ ቃሙሊን ሀዋሳ ገራገራ መጋለ ነቀምቴ ሲመና ጅላ አደብልሱማ ኦሮሞፍ መጋለ ፊንፊኔት ታስፋሚ ሰበብ ይፈቹን ስታዲየም ይወለጋት ገመቹ ቀበን ኢብሰተኒሮ የቶቆታ ውረቲ ባዬ ባዬ ነቲ ቶላ ገመቹ ጉዳነት ደጋማ ዋነን እኔግኒ ጉያራ አርጋንጅራ ባዬ ጉዳ ገመደንጅራ ገረፎል ድራትስ ተኩማ ነርገሚ አከቦደት እንዴብኔፍ ከራነጋቲን ብየሳኔ ረደርቤ ጋንፋ አፍሪካቲ ፎጂ ፈከኝማ ቀቡ ሆጀቹ ቀቡስ ጀለኒሮ ጋንፋ አፍሪካ ከሰቲ ነጋን ሁንዱምቱ wali gale tokotae irre tokon pula tokon garra buntura takajira tuda kanini barbadu dr abiy fayen ergamasani furatani ergamasani sultire balani ergama tokon garra buldurati ummata kenya kana please akasan basan qabso yelqame kana tella ta akasan debim nefi ejeno tokon akasan wali galani gurmu tokon oltaani ummata kana qabso yelqame kana adda fit ambasan injedal nageñi biye kenya qalaati akanni mirkanaw abdi guddan qab dratto niqeroni fi qarri magala gimbi finan nawashis sirnisimanna addabil summa oromo obodaw dibsatin durfa muftas fami fi wa michamotumman isani ftaisi fudatani karana gatin biyasani tidebiun kanisan gammachi sitaw dubatan waye tokumarreti tiyefenne qabso addabil summa oromo ni sato qabso parti liga garatin gigefen galma akani gawuf tokumati sochone mirgi abbabi yumma kenya kabachi fachudaf ناوم سغاري تونو راي گما ناوم سباي گودا تاي ناوم ستونو راي گما تنا گودا بيكا ولالا رايو ناوم سي ساعتي كن تباين ورباچي سسدرا چال جلي ادا بلسوما اورمو حيو دري جال داولب ساتين درفمو اسمرارا غرافين فينيت دي بي فيم سمنان تاس فيميتي كان غمدان تو حيو ني في حواس ني غراغرا تورا فيسبوك سيرتي ايبسا تشاجروم دمكن مو كنور دفي هيربا غمچوتي داوني ولت دي بنام ስመና ጅላባው አይዱሬ ዳውዲፕሳን ወገንሙ ፍንፍኔ አደባባይ መስቀላት ታስፈም ድንቅ ሲፈቹን አናዱፍ በገብያ አባፊ ሀደከ ሰነት ዴብተኒ ከንጀደኒ በረሰን እዱዳም ጥይቅን ደምረሚ ኦፍት በገብያ ከሰነት ዴብተኒ ጀደኒስ በረሰን ጃልዳውዲፕሳ ተኩማሮሞፊ ከምብያ ጫለት ጭምሱን ወጅመኔ ፉልድረሳኒ ታውቀባስ ጀደኒ በረሰኒሩ ነሞን ሄዱን ገመቹ ቀበን በረሰኒሩ ሚኒስትር ደንታላ ኢትዮጵያ ዶክተር ወርቅና ገበዮን ፉለ ፌስቡክ ኢሳኒ ረተ አንጋውቲ ቀብሶሮሞ ወጋዲግ ደም ይጃቦደ ኡመታፊ ብየከ ሰነት ዴቡ ከሰነት ገመቹ ዳንጋን ቀምነቱ ነት ደጋማ ጀደኒ በረሰን ምርግነሞ ማፊ ዲሞክራሲ ኦሮሞ አከሱማ ሰባብ ሰብለሞተ ብየቲ ብሮ ከበጀሙ ቀባ ጀደኒ አዩ ፈልመን ከሳ ዶክተር ጸጋይ አራርሳ ስመና አጃይባት የቾን ድንቅ ሲፈና ቀበን በረሰን ኡመን ቀበና አላባባው ምርምር ሱዳን ደግርሰ ቀበንስ አገር ሲሱ በረሰኔሩ ጋዝጤሳ አብዲ ፊጤሞ ሚልኪ ሲመና ከናፍ ከንቲባ ኢታና መጋለፍንፍኔ ኢንጂነር ታከለ ኡማ ገለቴ ፈተኔሩ ፉለ ሚዲያ ለ ሐዋሳረት ደርገጎተ ቆራፊ ሮበደን ደመተኔፍ ብሻኔፊ ከኛ ተሙስ ቆጴስኔ ረ ጎራ ጀደኒ ነሞተ በረሰንስ ታጀምነረ ካን ጎቶን ኦሮሞ ከነነ ከኤለሞ ቀልጦፋ ኦቶጉ ያ ከነርጊን ደርበኔ ጀቾን ከነን ያደተንስ ሄዱደም ዳይሬክተር ኦኤምኤን ኢፊ ጥንጣላን ሲያሳ ገመስ ጀወር መሐመድ ፖሊሲ ፌደራል አፊ ራያ ኢትሰብያ ነገኛ ኤክስሱረት ህርማተን ገለቴ ፈተኔሩም ነጋዳን መነከ ሰነት ዴቢያ ገላ ጀቾን ዳመኔሩም ኦዱኬኛ ጥሙራቲን ወራና አዳ ብሊሱማ ኦሮሞ ወቦዳፍ መጋላ አድግራቲፊ መጋ መቀሌቲ ሲማናን ታሲፈሚ ፍጅራ አንዋር ጀማል ኡመን ኦሮሞ እርገ ስርነ ገብሩማ ሎሎ የገሌ ጃራ ተኮ ለኮ ሲራም ስርነ ገብሮ ፈታት ጀልቀበ መቃም መተሮሞን ዳምኒ ቀዌ ካሴ ቀብሶ የገለሞ አደብሊ ሰባሳ ኡመተሮሞ አባውዳም ራኒ አደብሊ ሱማ ኦሮሞ ብሊሱማ ወጎቴ ዱፍ ቦሶናት ቦሶኑኛቻ ገሞጅት አዱንጉበቻ ገልማፊ ሙለተ ገነማ ቀበቹን ወለካ ጃራኦል ኡመተሮሞፍ ቀብሶ ሳሳ ቱሬራም ጀጀቦቲን ከሌስ ገብሩማ ሂዳም ቡቅፍና ደደምኑ ኢልማን ኢትጉድፍናን የሮኒሳ ጌሴ ብሊሱማ ኢልማ
Diman abboti gada mootummaa haroomsa tiim lamman hogganamu fidaniin waggoota 27 gammoojjii Ertiraa keessa ta'uun mirga saba isaatiif falmaa kan ture waraanni adda bilisummaa Oromoo WOBO'nis waliigaltee mootummaa Itoophiyaa waliin taasifameen gara biyyatti deebi'uun ce'umsa gara dimokiraasiitti taasifamu tumsuuf imala isaa Ertiraa irraa gara Finfinnee gochaa jira. Deemsa gara biyyatti taasisu kanaanis naannolee biyyattii keessa qaxxaamuru keessatti simannaan taasifamaafii jira. Haaluma kanaan karaa Zaalambassaan gara Tigraay kan seene waraanni adda bilisummaa Oromoo magaalaa Addigiraatitti simannaa fi affeerran ciree erga taasifameefii booda imala isaa itti fufuun wayita magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqalee gahus simannaan ho'aa fi affeerran hoggansaa fi uummata magaalichaan taasifameeraafi. Simannaan kun naannoo Amaaraa magaalaa Kombolchaa fi naannoo Oromiyaattis kan taasifamu yoo ta'u humni waraana WOBO 1,300 ta'us imala kana taasisaa jira. Gara biyyattis yoo deebi'an kaampii galuun leenjii fudhatus jedhameera. Egaan kabajamtoota daawwattu keenyaa walumaa galatti duuban galgala kanaaf jennee qabannee dhiyaanne kanumaan goolabneerraa turtiin keessan ammallee nu waliin ilaa ta'uu halkan gaarii.